Ame. Isa inni munaan viidiyoo baay'ee namaaf ergiti, viidiyoo baay'ee nama biraatti ergiti. Karaa sanaan bahuu danda'a. Inni nedhu isa kana anatu beeka, eenyu isa ta'e anatuuf beeka. Garuu aniif rooberaa yoo xinnaate viidiyoo 4-5 olla biraa qaba si galee. Ankoollee akkuma kana viidiyoo 3-4 isa bira jirachuudha. Tarii isa kanadha viidiyoon biraa kan nama bira jiru. Jedhee yoo baasee ta'e kan biraas itti gaafatamaa akka fudhatu ammas isuma jechuudha. Viidiyoo isa bira jiru nan beeka waan ta'eedhaaf. Reefilleen cufture. Ayyee eebbisaa dubbadhu eebbisaa galatoomi sabboontu. Qulqulleeffachumaaf hin jedhe. Wannan gaafachuu fedhe erga waggaa 3 hariiroon keessan addaan citee adda baddanii mana Aleksitti walitti dhuftanii wal dubbistanii asii wanni inni akka dorsaatti siin jedhe jira namni wal dhabaa mallaqaaf haa ta'u dhimma biraatiif haa ta'u wal dhabdanii adda deemtanii wal dhabbii san kaasee wanni akka dorsaatti haa ta'u waa inni siin jedhe si sodaachise jira. Akkasuma ammoo erga adda deemtanii waggaa 3 adda fagaattan haalli ati isa shakkituuf viidiyoo matu isa bira jira qofaaf immoo isatu waan kana irratti hojjete jettee wanti ati yaaddu wanni biraa jira namni erga wal dhabee waggaa 3 addaan deeme dhimma maal walirraa qabaatee waan kana warra dalaga jettee mee wanni biraa wanni ati san shakkitu jira gaafii lammaffaa. Galatoomi gaaffii keetii fi duraanii kan inni maallaqa na gaafate yeroo sana keessatti yeroo ho'aa sana keessatti innis viidiyoo na biraa qaba anis viidiyoo isa biraa qaba nan postota jennaan atis postotte anis keen postota jennaan hin dhiise hin deeme. Eega wal cufnee turre immoo dheengadda kan dhufee na dubbise isadha. Si galee ani immoo eegganaan dubbisee malee wanti na doorsisee hin jiru wanti biraa si galee. Ittaan fufamaan carraa tokkitti Roobera irraa indaa fi takka qaba. Boona itti fufta abdii irraa boona itti fufi boona yeroo keenyatti haa fayyadamnu itti fufi abdii. Gaggabaabsinee waan nuuf furmaata ta'u. Mana keessaa dhaggeeffataa jiru waan taajjabnu qabna. Obboleessa keenya abdii qaba Roobera. Obboleettii keenya cabni sii caba kooti irra isii fangaddee jette jalqaba wannati jette tokkotu jira. Isheen yeroo jalqabaa fi viidiyoo kana isarrattan sheer godhee jette. Ati immoo jalqabumayyuu otoo ishee karaa isheetiin na biraan ga'inii nama biraa sheer narratti godhee jette. Asirratti wannan gaafii sirraa qabuu fi sirraa barbaadu nama sheer sirratti godhe sana nuu dhiheessi. As keessatti yoo nama sana arganne bilisa bahuu dandeessa. Tokko namni viidiyoo sana sheer sirratti godhee hawaasa irratti sheer godhuu wanti inni irraa qaanfatu hin jiru. Osoo gaafa sana si dhosseetii hawaasa si dhossee obboleettii keenya sataruu danda'a. Ati dhugumaan akkuma jettu rakkoon obboleettii keenya rakkoo keeti yoo ta'e obboleettii qabda yoo ta'e bor intalli kee tarii biyya alaa baate rakkoon biraa irra gahuu danda'an si yaachisa yoo ta'e nama viidiyoo kana suusin siin ergiin sirratti sheer godhe sana nuu dhiyeessi. Maamme kanuma yeroo walirraan gubu. Ayyee itti fufi boonsaa. Galatoomaadha obboleeyyan keenya Rabbi dhugaa nu haa dubbisu. Isinis obboleettii teenya innis obboleessa keenya nuti bakka kana wanti jirruu fi dhugaa bakka kana jirra keessatti xiinxallaa jirra. Xiinxalli kiyyaatii fi xiinxalli kan abdii wal faana dhufe obboleessa keenya Roobeerattu gaafa dubbatu obboleettiin teenya tun gaafa walitti dabalaman wajjaan bahiinsa isaanii kan sababa ta'e sababa viidiyoo kanaa dubbachaa ture sababnummaan anis irraa goreewu sababa viidiyoo kanaati. Viidiyoo kana namoota hedduu biratti arge tokko miti akka inni dubbate keessatti akka nama lamaa sanii ol ta'e biratti anis yaadan gaafii qabdaa itti fufish. Anis gaaffii Rooberaa dhumarraan qaba. Anis gaaffiin ani biraa qabu viidiyoo kana nama hedduu biratti argeen jira jedhe. Tokko iddoo kana jechuudha. Viidiyoon inni nama biratti arge sunii fi viidiyoon isaa argame garaagara moo viidiyoodhum tokkotti isuma isaa argame sana nama biratti arge moo bifa biraatiin kan waraabame nama biratti arge isa kana sirriitti nu qulqulleessuu qabu. Ayyee. Already sila dhaggeeffachaa jirta yoo ta'e jedhe viidiyoochi turee jira waan ta'eef aangilii isaa poozishinii isaa viidiyoochi akkaataa isaa amma yaadachuu hin danda'u jedhee dubbatee ture yoon dogoggoruu baadhannis dhufee boodarratti yaada jiru amma waan obboleewwan keenya gaafii kaasaa jiranu kana wajjin walitti qabsiisee ni dubbata. Anis gaafii biraa kan hin xumura irratti jechuudha Roobeeraaf osoo hin taane sabboontuuf kan hin qabu obboleettii kiyya sabboontu viidiyoo akkasii namni waraabdeef kan biraa jiramoo hin jiru yeroo xumuraatiif. Viidiyoo akkasii waraabeef isa malee hin jiru.
Ayyee. Galatoomii. Dhaggeeffadhu. Viidiyoo bifa garaagaraatiin waraabame viidiyoon 3-4 ol isa bira jira. Isuma bira jira. Kan saallee viidiyoo bifa garaagaraatiin waraabe 3-4-5 ol na biraa qaba. Sigalee tarii boriitu viidiyoo an nama biratti arge isa kana jechuu danda'a waan ta'eedhaaf viidiyoon isa bira jiru 3-4 olidha malee tokko qofa miti. Ayyee. Viidiyoo dhuma kee viidiyoo qaama qullaa dubbii irraa sassaaqaa dubbanna yeroo garii dhiifama nuu godhaati kabaja dhabuudhaaf osoo hin taane aannan adiidhuma jedhama dhiigni diimaadha. Viidiyoo dhuma qaama qullaa waraabame kallattii garaagaraatiin kan waraabame adda addaa kan koos kan saas jiraadha moo viidiyoo dhuma normalii sirbas taphas haa ta'u wantoota waraabameedha wanti kun isii kana qulqulleessi. No. Viidiyoo dhuma qaama qullaadha garuu uffanni kan garagar ta'edha. Guyyaa tokkicha miti jechuudhaan guyyaarraan jechuudha. Ayyee. Galatoomi. Miyuutii godhadhu. Ayyee. Iddoo biraatii dhufe akkan jedhamnedha. Kan viidiyoo nama biraa akkan hin qabne dhibbatti waan ofitti amanuudhaaf. Maamme ifamana carraanis hin saame obboleessi keenya turtii ji'a lamaa qofa wajjin goonee jedhe. Turtiidhuma ji'a lamaa keessatti viidiyoon 2-3 kanaa ol waraabame moo obboleettii keenya sabboontu gaafii inni kun kan keeti. Viidiyoo 2-3 akka bira jiru himta bifa adda addaatiin. Turtiin keessan akkuma inni jedhe baatii 2 goolabame moo akkami? Baatii 2 qofan ta'u baatii 2 qofaa miti. Baatii 4 ol ta'a malee baatii 2 qofa miti kananiif inni waliin haasaa turre. Ayyee. Mubarak Musamma injirtu ayyee. Robeera. Maame ko. Dhaggeeffachaa jirta? Sirriitti. Ayyee dhaggeeffachaa jirta yoo ta'e jedhe jechuudha. Namoota kana addaan qooduudhaaf yookaan dhugaa kana hawaasaaf kennuudhaaf kallattii ittiin nu deemsisutu jira. Hundi keenya iyyuu dhugaa jirtu kana waan sammuu keenya keessaa qabnu jira. Tarii wanti kun miidiyaa dhumarratti namuu waanuma itti fakkaate osoo hin taane osoo sirna ta'ee jedhe osoo namni jaarsummaa qaamaan taa'ee wajjin dubbataa jira ta'eeti abbootii dhimmaa ofirraa sagaleen eenyu bira miyuutii godha. Abbootii dhimmaa sana bakka sanarraa fageessanii jaarsotii wal geessee haqa jirtu erga waliin mari'atanii jedhaniin boodatti kamtu dhugaadha kamtu sirrii eessa jira rakkoon eessa jira dhugaan kan jettu adda baafatee murteedhaaf deema jechuudha osoo nama qaamaan wal bira taa'ee rakkoo wayiitiif fala kaa'uudhaaf jaarsummaa taa'aa jira ta'eeti akka sirna beennutti akkasi. Amma garuu kun miidiyaadha waan ta'eef haqa jirtu kana waan gama keenyaan hubanne ragaa isa kan gara isaanii jechuudha satarii informationii waan nu ta'uuf yookaan ragaa nu ta'uuf waan miidiyaa irratti dubbatanii sagalee fi akkuma sana ammoo barruu ammaan dura qaban sana screenshootii godhanii yookaan sagalee sana karaa social media wal fakkaataa share nuuf godhanii adda baafachuudhaaf nuu mijata akka hin jennee fi isa qabannu achitti qabanna isa ammoo jechuudha kallattiidhaan jechuudha nu waan nutti fakkaateen tarii ilma namaati nuti hundi keenya iyyuu hangamuu namni tokko shiraan deemuudhaaf yookaan dubbii wayii ofirraa qoluudha jedhee osoo gamasii mana deebee dubbiin dhugaan afaan qabnaan funyaaniin dubbatti jedha Oromoon eessayyuu dhaquu hin dandeessu hubachuu dandeenya mara keenya iyyuu namoonni as keessa jirru kunis namni 17 kuni dhugaan eessa akkam akka jirtu hin hubata eenyuyyuu osoo waan fedhe dubbate jechuudha siniif galee waan kan amma kallattii miidiyaa irratti dubbannaaf hin dubbannu tarii wanti kun tartiiba wayii qaba sirna wayii qaba miidiyuma irratti dubbachuu akka hin dandeenyee fi dhuunfaadhaan nu dubbachiisuu nu dirqamsiifti waan ta'eef waan kana jechuudha obboleessi keenya Roobeeraan jechuudha viidiyoolee muciyoon kun itti ergite akka isatti ta'ee jedhee fi viidiyoon kun akka sabira qaqqabe akkuma sana viidiyoo kana ammoo yoo atiin kun waan inan si gaafadhe naaf hin guutu ta'e publikii irraan baasa naan jedhee jechee dubbachaa jirti waan kana dhugaa ta'uuf dhiisuu yoo sagaleen qabaatte sagalee yoo sagaleen hin qabaanne rabbiif jettee amantaa amantuun jechuudha kunoo maahir obboleessa keenya nan beeka hiriyyaa kiyya biyya Dubaayii jiraata maahir jechuudha bakka obboleewwan keenya jiranutti kakattee muciyoon kun jechuudha akkasatti viidiyoo kana ergitee fi viidiyoo kana yoo isiin maallaqa inni gaafateen sana hin guutuuf ta'ee jedhe miidiyaa irra akka baasu kana dubbachuuf hin dubbanne qofa yoo adda nuuf baaftee jette muciyoon kun nuuf qulqullaa'ee yoo jedhe gama keenyaan murteessuuf nutti ulfaatu jechuudha. Kana gochuudhaaf wanti kun har'arratti moo yeroo biraa qabata kan jedhuuf immoo anarra isintu beeka waan ta'eef waan gama keessanii yaaddanii jettan murteessaa jechuu barbaadeeti galatooma. Galatooma dabareen eeggataa ture maammee koo anis akkuma nama tokko dabareen qabaa dabareen eeggataa ture. Dabaree koo kanarratti erga dabareenaa kennitanii eenyu muftii qaban jiraate dabareen erga naa kennitanii akkanatti fakkaatutti akka nama waan akkanaa kana hordofee kanaan dura baasaa turetti waan tokko wayii arge maal arge beektu amma barreeffama na argitetti
barreeffamni siin argite akka edan taane mul'isa. Tokko waan inni argeen qabaa sirraa. Gar tokkoon immoo kakaa hin ta'u namni yeroo ammaa kana rabbi nuuf hadiisu malee rabbii isa uume caala miidiyaa sodaataa jira. Gangalatamee kakatama jedhee gara lammaanii jiru kakachuu danda'u jedhee yaadaan. Kakachuu danda'u eeyyee maqaan kun abaduurra jedhanii kakachuu danda'u. Argeera waa danuu. Nama danuu keessaan dhaqee ammayyuu isin asitti dhiise keessaan nama tokko galataara. Riyaala 1,000 nyaateen tara tokko. Intala shawaati. Ani bakka kana jennu. Fidiin jedhaa jira. Rabbi na nyaachisin jedhaa jira. Ammuma lagandaa keessatti si fidaa jennaan immoo wallaahi laazim. Erga kenni jettee humnaan rabbiin bira tasi gaafadhaa fida akkaawuntii si jedhe. Si bira jiran jedheen. Galcheen bor waraqata si fide. Ilaali gaala. Amma kunoo barreeffama waan isinii dhiyeessuu danda'udha jechuudha. Ookee as jala jira ta'a. Maqaa keen baasu abbaa koo. Riyaala 1,000 ilaali. Rabbi maallaa godhu. Rabbi ilmoo korran jiraachisin jedhe Saawudii jira. Amma nama 7,000 qabadhee jira achumaan xibsiisi godhan jedheen baasee suuraa kee. Wanti maqaa koo balleessuuf hin jiru namni kijiba jaallata. Kijibaan maqaan balleessini akkaawuntii si ergi jedhe. Kanuma irratti waa madaale. Namni nama sodaataa jira jechuudha. Uumaa isa uume qabrii borii dhiisee rabbiin dhiisee miidiyaa sodaataa jira. Erga miidiyaa sodaate egaa miidiyuu irratti akkas wal unkuruura tokko gaariidha. Kanaaf waa tokko natti mul'ate inni maali? Inni obboleessi keenya yeroo ani gaa aannan namni si dhaga'iniif isa ta'u bultis qabaatee bultiin hin diigaminiif isa ta'u. Desembarii 20 Augustii 22 Desembarii 21 Desembarii 23 barreeffama gidduudhaa bahe malee naaf gala. Roobee qashtii hayyee wayyee waliin jedhaa turan ijoolleen kun. Kunooti. Waan fagoo jiru miti jechuudha. Harka waan jiru naasaara. Erga akkas ta'e sirriitti ijoolleen kun lama jalaa cuunfamuu qabu. Sirriitti nama cuunfuu fudhamne amma. Maaliifi qashtii wayyee minaamin gara lamaaniitiin roobee minaamin waliin jedhaniiru. Kanaaf dubbiin ijoollee kana bira jirti. Nus hin rakkisin nama 7,000 lama hin rakkisin waan jiru baafnee dhugaa jiru ifaan ifatti asumatti hin jedhan gara kooti. Maal taajjabdee waan jettanii roobeeraanii guyyaa lamaan duraa jedhe waan dhokote wayii jira la waan dhossaa jiran qabu jedhu kun lamman. Roobeeraanii viidiyoo bakka biraatii argee qaban inni jedhe sun maal natti fakkaate dhiifama naa godhe roobeera si jaalladha. Viidiyoo 2, 3, 4 gatiisi biraa qabduuf waan ati kan biraa sanas gadhiiftee bakka biraatti ergiteetti jedheera gaafa sana waan jechuudha kaate natti fakkaate. Wallaahi si jibbee miti sin jaalladha obboleessa koo waan wajjin dabarsineera. Intalli kunis maal asii goota jettee bakka ta'etti mana Alex natti fakkaata ta'ee bakka ta'etti maal asii goota bilaam jettee keessaa nattee tuttuttee wal dubbisaniiru. Kanaaf waa wayii lamman jaraayyuu waan dhossaa jiran qabu xaaxessaa obboleettii koo viidiyoo si biraa qabaatus viidiyoo si biraa qabaatinis dhugumaan mucaan kun maallaqa si gaafatee dhabuusaatti ragaa ni qabda amma ragaa barbaadna malee kan barbaadu jedhaan maammee koo an akka kootiitti gaa yaada koo kenna dolganaa jedha. Qoy maahir nama amanis na fixadha kamaa ani deeggartoota mataa kootii qaba sirriidha jedhaa jiru. Ragaa wayii roobeera waan ragaasii ta'u wayii ragaatti isaa barreeffama waan ta'e wayii dhiyeeffachuu dandeessaa tokko. Obboleettii keenya waan amma haasaa oolte hunda keessaa waan tokko akka ragaattootatti dhiyeeffattu ni jira. Tarii maallaqa naa ergii sani jedhee wama tokko wayii waan haasaa oolte hunda keessaa wanta takka ragaat tokko keessaa dhiyeessitu ni jira tokko. Obboleessa keenya waan haasaa oolte keessaa wanta takka ragaa itti isaatti dhiyeeffattu bifa barreeffamaa yookiin sagaleetiin ni jira. Lama isin lammaniif gaaffiin kun deebii barbaada. Yoo dogoggore uummataa na sirreessa. Inni lammaffaaf xumuraa immoo obboleessa keenya roobeeraa si beekaa garuu waa tokko si dhiyeessa. Yoo dubbiin jabaatte akka dhiiftee hin deemne nama 7,000 maqaa kee nyaachifte. Nama biratti argite yoo ana biras ta'e xaadessiti ofirraa buusi ibidda ofirraa buusanii kaanii ilmoo irraa buusanii.
Abalu bira jira Muhammad Al-Jazeera biratti argeera public republic private wanti jedhamu hin jiru. Ibidda ofirraa buusu obboleesso jireenya si baduu deema. Wal bitanii otoo amma amantanii calleetu qootiti. Kalas mata koo akkuma namni godhu hin godhe dogoggorri uumameera ta'eera. Obboleetti kiyya dhiifama shamarran Oromoo dhiifama kabiraa miti saba biraa miti kan hin gaafadhe shamarran Oromooti dhiifama yaa saba koo isan balleesseera baradheera nagaatti dame dhuma ture. Erga dheeressitanii dhugaa dubbadhaatu hin jedhu asiin geessanii obboleessa koo erga viidiyoo afaan keetti bee viidiyoo nama biratti argeera viidiyoo mucaa kanaa jette nama tokko nama viidiyoo biratti argite dhiyeessuun kee dirqama ta'a dhumarraa jechuudha. Yoo dhugumatti mucaan kun viidiyoo ergite akkasiin ergiteen lakkoofsa siitiin telegiraamii siitiin mesenjerii siitiin ergite tokko argannaan waa tokko gadi baatee dhaabattee mucaan kun asirra qas jette caammaa ofitti baaftee jechuudha. Miilaan dhaabattee jilbeeffattee shamarran Oromoo ilma namaa isin burjaajessine balleessaa nana dhiifama naa godhaa narra darbaa jettee dhiifama gaafattee dubbii cufamti. An haginatti mul'ate kana malee kirkirii milaamini xiqqiti evidensii barbaada ragaa qabdu obboleetti waan jedhaa wanti ragaa qabda obboleesso ragaa qabda ragaatisa hin taane roobeera viidiyoo siin kanaan dura namatti ergite tokko nama biratti ergite nuu dhiyeessi rabbiif jecha dhufee ibidda sirraa haa buusu ibidda ofirraa buusanii kaanii namarraa buusanii an yaanni koo kana malee gara biraa wayii yaada nan gaafatina kana booddee akkasumatti fakkaatan galatooma fixeeraan Al-Jazeera fixeera dhiifamaa hundi itti dheeressi. Waan itti fakkaatan dubbadheera. Dogoggoruu koo mala. No focha. Kan inni dubbachaa ture maamme. Jirtu eebbisa Al-Jazeera. Si dhaggeeffachaa jirra Mubaarik, si dhaggeeffachaa jirra ni turkiidha fakkaatan. Si dhagaa jirra waan ta'eef hin dhageessu Mubaarik. Maammee koo hin jiru ragaanii mucaa natti ergite immoo hin jiru. Ilaa wanni si natti ergite maa inni sinii fiduun jiran shaasharratti. Maala si goota jettee ijatti babaafte ashangulliitii si ijatti babaaftu waa wanti dhokkotu hin jiru. Nama dhaggeeffatu bara kuma nama digdama barbaadeffamni sun. Brother bara kuma nama digdama inni dubbiste. Inni dubbise dheedaa ilaali ka Disembariidha kan sitti erge gosa ilaaliif miti inni sitti ergite illee. Sun kuma Awugastii 13 bara 2022 wal dubbifteerisi. Desembarii 20 ammas dubbiteenaan deebiseef inni. Desembarii isa dubbise brother. Atau Desembarii 21 ammas inni dubbise qashtii naaman waan dhiisati 23 sol dubbisaniiru roobe kan jedhe isiidha 23. Inni immoo gaa viidiyoo gaafatu viidiyoo sana ala argitu achuma natti halkan gaafatte gaafa dubbii Desembarii 23ti. 20tti dubbisee 23tti deebiste siin. Waan kijibu qabu waan arge amma walumaa galatti obboleessa koo wanna nama jedhe nun deemsisu Al-Jazeera kennaa ka yaada wanna nama jedhe nun deemsisu. Mubaarik tasgabbaa'iti obsiiti sirnumaan jechuudha suutuma jennee namoonni akka hubachuu danda'anitti haa dubbannu maahir yaadni ati kaafte osoo sila Mubaarik dubbatu waa wayii dubbachaa turte jala tarii akka korreeshiniitu wanti gama keetti jiru jira yoo jiraate itti fufime. No korreeshinii kan jiru suma ammaa bichaadha viidiyoo inni barreeffamni barreesse sanatuyyuu gaafa guyyaa 20 dubbisenni isin gaafa guyyaa 23 isin dubbise ton deebisin gaafa guyyaa 23 ega viidiyoo argite kaleessa jechuudha kaleessa deebiste roobel jette gaafatte viidiyoo barreeffaman wal gaafatanii inni immoo agostii moo ilaa 2020 ture bakka ta'etti wal argite iyyuu maala si gootaa itti barreessite sun inni isa duriiti si galee kun kaleessa gaafa guyyaa 20 dubbisee ture inni. Fekkashi jedhee dubbisee ture hin deebisneefisini guyyaa 3 booda ala viidiyoo sana argitu edda jechuudha deebisteef itti barreessite. Roobee ati viidiyoo sana viidiyoo si bira jiru namatti ergitee jennaan sagalee isaa guutuun jira bara jira wanta. Al-Jazeera maaliif walitti Ayyee galatoomii dhaggeeffachaa jira yaada keessa yaada isaas mu beeko walumaan wanta kana dina taanuudhaa fi ayyee roobeera. Ayyee roobe dhiifama kaayoo tarii biyya keenyatti sa'aatiin kun sa'aatii irribaatii hadhanuuf obsii gabaabattanis yaadni sammuu koo keessa ture jedhe jechuudha maqaa nama viidiyoo sana duraan biraan argeen ture jettee dubbachaa turte jettee kuni jalqaba irratti ati ofii kee caala naman jaallattu abbaa fedhe yoo ta'e jedhe siyyuu yoo ta'e jedhe dhimma rakkoo keetiitii fi publikii godhamee dubbatamaa jira ofii keetiifuu ijaajjitee fuuldura namaa teessee ofirraa dhugaa jirtu dubbachuuf erga dhuftee ta'eeti maa harmee keetuu hin taane maa harmee kiyyayyuu hin taane waan tokko
waa wayii isa biraa argiteetta yoo ta'e jedha abaluudha jechuun kuni gama rabbiittis gama namaattis waan tokkoyyuu ammeenyummaa tokko hin qabu. Yoo tarii yakka isaan fudhadhaaf jetteen alatti jechuudha. Beetee yakka inni raawwate ofii kiyyaaf hin fudha malee isa hin baasu yoo jettee ilmi nama of eeguyyuu hin danda'a. Nu'iif garuu ragaan kuni waan barbaachisaa ta'eef dhimma kanaaf waan hedduu karaa nuuf salphisuu danda'uu fi viidiyoo obboleettii keenyaa kana nama ammaan dura sitti ergisitti agarsiise of course yoo hiriyyaa hedduu walitti sittu ta'een alatti namni callisee dhuma iccitii namaa fuudhee keessaa walitti hin argu sii galee hin dagattu yoo maaluu ta'e jedhatti nama guddaadha. Kanaafuu abaluu kana jettee ofirraa yaada kana nuuf kaasuu dandeessa. An daayirektii viidiyoon suni ilaal viidiyoon inni natti argame isan jalqaba argee wajjin baay'ee kompiliitilii adda addadha. Viidiyoo sana immoo daayirektii meesenjera godhaan natti argame ton taane bilbila namaa irratti an arge. Waggaa 3 duradha. Hin beekunan yeroo sana iyyuu ishee jechuudha. Kana jedhee walii wajjin haasofnee waan hin beekneef feesbuukii walis fireendii wanta hin taaneef eenyu akka ta'e hin beeku. Viidiyoon kun koppii ta'ee namoota adda addaadhaaf isheen erguu dandeessi. Amma guyyaa tokko dura. Roobera. Waan tokko si agarsiisa. Awwaa malee waa dhaasu waan tokko si agarsiisa. Ifa naa godhi nama kana. Yaadatta waan ta'e wanti qabdeetti ergitee kanaan argee keessaan si ergu kanaan argee jette. Kanaan argee wayii kana ta'e barreeffamaan si yaadachiisu barreeffamaan. Telegiraamii wayitu jira jedhani. Dhugaa waa qaabbii lafaa. Yoo bilbili koo haati ta'e erga jettee kaati viidiyoo wayii walitti qabdee bilbila qoy bilbila xumurri isaa 52-68 irraa suuraa kaaftee suuraadhuma viidiyoo kanaa wayii. Ila 52-68 irraa bilbila suuraa kaaftee viidiyoo walitti qabamanii jiran. Danuu viidiyoon akkanaatiin isaa billahi meeshi viidiyoo akkasii argaa turre. Itti ergite sitti kanaan argee jetteetti ergite. Waan kanarrattis ifa nuu godhe. Sassansii deebi'aa telegiraamii wayitu giruuppii wayii uumamee viidiyoo akkasii irratti gagadhiisuu jedhan. Viidiyoo akkasii ijoollee viidiyoo akkasii nama ergan waraabaniiti telegiraamii giruuppii uumanii achirratti gagadhiisu. Jennaani viidiyoo kana warra kanan mucaan tokko natti erge mucaa Kirubeel jedhamudha natti fakkaata. Kirubeel jedhama mucichi viidiyoo warra kana dhaayi kan mucaa sanaa jalaa gadhiifameenna viidiyoo warra inni natti erge keessa kan munaa hin jiru. Viidiyoo warra kanadhaa kan telegiraamii giruuppii wayii irratti gadhiifame munaa kan kee amma ammaattaan hin agarree warra kana keessa jiraayii jedhan baneeyyuu hin ilaallan viidiyoo sana qaxxitaa min isheetti erge jechuudha. Lakki warra kana keessa hin jiru jetti. Innaa telegiraamiin giruuppii wayii jira viidiyoo kan ijoollee baay'eedha kan irratti gadhiifame anaafis gara keessaa na ergamee ilaaleen ture. Isa booddee eenyudha jarri telegiraamii haakii godhanii telegiraamii namarraa giruuppii uumanii viidiyoo akkasii gadhiisanii natti himee Kirubeeliin jedheen anoon beeku dhugaa rabbiitti viidiyoo akkamii barbaaddeetiin aan jedhe hayi viidiyoo mucaa tokkootu akkasii mucaa hiriyaa koo turte waggaa 3 dura viidiyoon ishee gadhiifame jedhanii mee telegiraamii sanarraa aan hin qabuuti telegiraamii sana beektaati naa ilaalennaan eeyyeesiin ilaalee hunda isaa viidiyoo sana forward natti godhe. Ani immoo forward sana natti godhe direct gara munaattiin forward godhe jechuudha. Ilaali yoo as keessa jiraatettiin jedhe. Malee ani nama telegiraamii sana direct munaa wajjin wal beeku jettee wal beekan ta'e hin beeku laasa kana. Garuu telegiraamii giruuppii sana mucaan sun waan qabuuf mucaa Kirubeel jedhamudha. Isatu natti ergee jalqabaa. Viidiyoo warra kana keessa jiraa inni itti barbaadu naan jennaan lakki kana keessa hin jiru. Kanaaf mucaan waggaa 3 dura haasaa waliyyuu dhaabne garuu viidiyoo wayii gadhiifame situ namatti erge naan jettee na gaafattee deemu mucaa sana gaafattee jechuudha. Baay'ee Roobeera. Baay'ee. Akka koottiin sitti dubbachaa jira. Namoonni as keessa jiranu dhugaadhaa sobaa sirriidhaa sirrii miti yaanni kan isaaniiti. Kallattiin garuu an jechuudha. Akka ilma namaa tokkootti dhimma kanarraa wanti nu bachaa jiru. Cubbuun yeroo kamiyyuu ilmi namaa jechuudha namni abdii borii qabu tokko cubbuurraa ni fagaata. Kallattiin isaa ta'u al kallattiin nama qaqqabuu danda'a waan ta'eef namni ilmi namaa cubbuurraa of eeguun barbaachisaadha waan ta'eef ansi miiruudhaaf wanti dubbadhu tokko hin jiru isii fayyaduudhaaf wanti godhu hin jiru isii irraa faayidaa argachuuf jedhee jechuudha. Haqa rabbiin sammuu kiyyatti mul'ise tokko
wanti jechuu barbaadu atiin kun jalqaba irratti viidiyoon sun nama biraarraa viidiyoo dhumti akkasii viidiyoo gara biraa jechuudha inshaallah viidiyoo miliyoona tokko jechuudha muciyoon kun kan qaama qullaa dhiira biraatti ergitee jennaan teelegiraamii irrattis haa ta'u weebsaayitii irra karuma feetee nu ilaali viidiyoo miidiyaa irratti ba'ee kuni ila viidiyoo miidiyaa irratti ba'ee kuni nama biraarraattiin arge jalqabaa jettee ragaa nuu baata yoo ta'ee jedhee siigalee nama sana nuuf dhiyeessii jennaan nama sana maqaa kaasuu argandan viidiyoon kun viidiyoo isa isheennaaf ergite miti kan viidiyoo nama biraa irratti arge waggaa 3 dhalan hin arge viidiyoo isa isheennaaf ergite miti kan amma laala evidensii waan tokko wanta dhugaan jira dhugaan wanta tokko evidensii waan tokko dubbanna yoo ta'e amma yuutaanaan amma kanin isin nawaamtanii viidiyoo gadhiifame kana Roobeeraatu gadhiise Roobeeraaf qofan erge isheen jennaan Roobeeraatu gadhiise kanaaf dhugaa jiru isa biraa barra jettanii nawaamtan miti eeyyen dhugaa jiru kana evidensiidhaan Roobeeraan meeseenjeriidhaan isa ta'u pilaatfoormii sooshaal miidiyaa kamiin yoo ta'u Roobeeraan natti ergeera jedhee namni isheetti hime yoo jiraate nama biraattis namni hime yoo jiraate warras jala jiran hundumaa keessanii yoo jechuudha Roobeeraan viidiyoo kana abaluuf ergeera jedhamee bifa barreeffamaan isa ta'u bifa sagaleedhaan isa ta'u iskiriinshaat ta'ee aduufuuti viidiyoo kana erguuf dhiisuu ko ammuma ragaa ba'a an viidiyoo namatti erge tokko yoo hin qabu bilbila yeroo sana qabachaa ture badeera bilbila nama qabadhu miti isheenis bilbila sana yeroo sana bilbila qabachaa turte gatteetti ta'uu danda'a hin beeku viidiyoon koppii godhamee nama biraaf ergamuu danda'a kaleessa dura arra maqaan koo kee malee kaleessa maqaa nama biraadha kan feesbuukii irra naannaa ture chaatii ishee faana haasa'an illee iskiriinshaat godhanii namoota gurguddaatu poosti gochaa ture nama kanarraa buusuudhaaf jecha saayidii natti qabatamaa jira taanaan kun dogoggora guddaadha an kana wajjin wanta wal qabatu waan tokko waan hin beeku hin qabu nama kamiin iyyuu miidhuudhaaf waan hin godhe tokko iyyuu hin qabu viidiyoo kana garuu dhuguma Roobeeraatu natti erge namni jedhu jiraannaan screenshot godhee ammoo isinitti taayiru ammoo isheedhaaf ergameera taanaan an viidiyoo kana nama ergeef yoo jiraate ammuma baasa kan kanaan achitti garuu fuma caalchisnee wal dhabamuu waan ta'eef an viidiyoo kana itti erge tokko hin qabu waggaa 3 guutuu ture arrarra wanta viidiyoo kana ishee jalaa balleessuus hin qabu iccitii ishee waan hin gadi baasuuf hin qabu jechuudha sababni isaa wanta na fayyadu tokko iyyuu hin qabu anaaf ishee immoo haaloo walitti qabanne amma kana waan iccitii walii gadi wal nu baasisu wanta tokko wanti nu gidduutti uumame tokko iyyuu hin jiru jechuudha waggaa 3 guunnee isa walitti haasofne illee karamna Aleeksi Taayee nagumaan bifa ifaadhaan wal dubbisnee maal jennee eessatti baddee jira akkam jiruuf jireenya nagaama wal gaafannee walirraa adda baanee jechuudha kan nuyyuu irra deddeebinee walitti haasofne erga viidiyoon kun gadhiifamee booddeedha kaleessa maqaa nama biraadha kan feesbuuk irra deddeemaa ture har'a immoo maqaa koodha kan feesbuuk irra deddeemaa jiru kanaafiyyuu evidensiin jiraannaan Roobeeraan viidiyoo kana nama kanatti ergeera namni jedhu jiraannaan ammumaa fidu kan kanaan achitti garuu ofuma wantinii ta'uu ta'a waan ta'eef waan kana baay'ee sin kabajee sin kottu dhugaa jiru si bukkee jiru dubbadhu jennaan dhugaa na bukkee jiru sin biratti himuudhaafan dhufe malee ana abaluu akkasii waa'ee nama biraa haasa'uu hin barbaadu waa'ee koofan haasa'uu dhufe viidiyoo kana an nama tokkotti iyyuu hin ergine kana dhibbatti hin beeka nama biraatti erguu miti ofii koo iyyuu ilaalee hin beeku jechuudha waggaa 3 guutuu munaan eessa akka isheen jirtu iyyuu yaadadheen iyyuu hin beekon ishee guyyaa Aleeksi Taayee faana laayivii Aleeksi Taayee gale mana isaa keessatti wal dubbisne isa ergasii booddee immoo guyyaa 2 isa booddee jechuudha haay waliin jennee haasaa waliin haasofne irraa kan hafe wanti anaaf ishee gidduu jiru kanuma dhagabaabaatti kanaaf iyyuu evidensiidhaan haasa'ama yoo ta'e evidensiidhaan haasa'uudha Roobeeraan viidiyoo kana gadhiiseera namni jedhu yoo jiraate dhufee haa dubbatu dhufee maqaa koo waamu garuu nama biraarraa kaasuudhaaf nama biraatti saayidii qabatamaa irra taanaan kun dogoggora guddaadha waan ta'eef akkasitti waddaa. Hojiin qaba nambaara isheerra kun dubbii waan nama natti hin fakkaatu Mubaarik. Dhagahaan jira. Oi geggeeffamtu malee akkamitti baata? Daga maa kun innis amanaan jiru rakkoodha yaani haasaa kan nama biraa jedha takka kana fida waan gaafatame deebisuu dhiisa waan biraa dubbataadhaan immoo nama hojii qabudha sa'aatii fi isaa tokko walii ollaan taa'eera beektaa na rakkoodha waan ta'eedhaaf yeroo irra keessaa walii galtan ta'e walii galaati keessaan xumuraa'uu danda'ame. Furmaata taaree kun. Ishii maal dubbachiisaa kan mucaan amma waan biraa dhiisee waa'ee kana.